Ijo ijoodhaan wal fillee akka isin agartutti ija kana nu beektanitti nuti akka wal galaafannu jala muraa. Waa'ee social mediadha. Kun dhimma keessanii miti. Dhimma warra gurguddaa gartee shira amma amma xaxuu kana agartee. Kaayyoon jiru maaliif namni kun deddeema? Ana qofaami. Atis ni badda. Hin jiru akka amma duraa ijoollee meeqa gad cunqursanii tuni harka Oromoo keessa jirti. Nasraan tun safuu Oromoo eeggattee dedeemtu. Nasraan tun hojii hawaasa Oromoo irratti tan iftaatee hojjettu. Hawaasa guddaa kana bakka buutee ta hojjettu. Nasraa Gursum isii tana. Wanti isin gandaaf kutaadhaan wal arrabsitaniif hin jirtu. Ana Nasrittitti kottaa dubbadha. Beekaa qabdan ana intala dhalaa tanatti fidadha. Yoo suuraa keessaa hambifte jettanii iyyuu jirtan Nasraan kutaa 10 jettee kutaa Oromiyaa irraa nu hambifte warri jettan koottaati akka dhiiraatti manguddoodhaan na gaafadhaati waan suuraa san keessaa hambiseef yookaa suuraa san keessa jiraattee heddummina goototaatiif isinii mul'achuu dhabduus yookaa keessaa hambisuus namni gad teessanii na gaafattan ni jiraa? Ni jiraa? Kana laal amma. Amma wal qabna. Isinit dubbachaa hin jiru an amma dura. Gowwaas ta'eetii miti. Dubbachuus wallaaleetii miti. Wantinin callisee isin laaluu jiruuf hunduma namaa gamaggamuttin jira. Isin laaluttin jira. Akka nama feestaala keessa xaasaa kaayanii, xaasaa gurratti hurgufanii bineessaa na dhufe jee feestaala duraa fiiguutti wal duraa fiiguu osoo hin taane akka aadaa Oromoo, akka ilmaan Oromootti yoo dhugumatti Oromummaan isin cicciniinee Nasraa Gursum Oromoo kutaa 11 keessaa nu hambistee kutaa 10tti dubbatte jettan takka goota keenya keessaa hambifte gootoota hunda fiddee jettanii lolu jirtan yoo taate amma kottaa natti dubbadhaati keessaa hambisu keessa jiraatu keessa jiraatu yoon keessaa hambise waanin hambiseef kottaa na gaafadha. Isiniifin deebisaa qaba waan ta'eef. Yoo keessa jiraate koottaatii gootoowwan dila san keessaa laalaa as baasaa. Kana laala amma dubbiin. Iyyuun hin jirtu ani Jimmaadhaaf bakka guddaan qaba. Kabajaan qabaaf. Goota isin keessaa dhiifte jettan ani kabajaa isinirra qabaadhee fi isaaf dhage'a. Oromo ragaa nutti taala. Nama 890n as jirtan. Oromoon namni 890ni kuni ragaa natti taha. Waan amma jechu jiru kanas ragaaf naa qabadhaa. Hawaasni bal'aan akka Oromootti jechuudha. Dhaggeeffadhaa saba koo. Oromo wal dura fifiiguun, wal dura dubbachuun, na duuba dubbachuun, waan isin fakkaate haasa'uun furmaata hin taatu. Dubbiin Oromiyaa Oromoo hundaaf biyya. Dubbiin Oromummaa Oromoo hundaaf dhiiga, lafeedha, fooni jechuu. Yoon ani kutaa Jimmaa keessaa hambise ani akka Nasraatti waanin kaafadhuun qaba. Yoo ammoo isin narra keessan yoo osoo nan gaafatin sobaa fi cubbuu olola oofuuf ajandaa barbaaduudhaaf olii gad fiigaa jiraattanis Oromoon tun ragaa natti haa baatu warri as jiru. Yaa Oromoo dhaggeeffadhaa kunoo amma. Ijoolleen Jimmaa warri komii narraa qabu Oromoo bakka fadhanitti na yaammatanii manguddoodhaan haa na gaafatanii. Laal kana inni biraa pooyintiin jirtu dhaggeeffadhaa. Waan ani isinitti himuu qabu takka. Waan hawaasni bal'aan beeku jiru. Laa hin dubbanne. Amma waan namni hundi beeku akka goonuufin isinitti himu jira. Waan namni hundinuu beeku akka goonuufin isinitti himu jira. Waa'ee TikTok gubuudhaa irratti qabadhaa. TikTok kiyya gurubbiin gubsiistan akka keessanitti jechuudha. Garuu daqiiqaa 5 osoo hin ga'initti humna furgaatuun TikTokiin asirra halkan hangaan rafu jiru guutuu hirriiba dhabanii arrafaatiin bulee hirriibaa yeroon ka'e gurubbiin jaaramtee Nasraa TikTokiin kee qilleensa irraa badee dafii imeelaa fi paaspoortii kee nu ergi TikTokii amma deebifnaa naan jedhanii silkii yeroo meeqa bilbilaa bulanii jechuudha. Oromoon osoo nan hin yaammatin Gurubbii isin wal yaamtanii gootan jaalalaaf kabajaa kiyyaaf wal jaaranii wal hidhanii akkinin jeen imeela isinitti hin kannu, paasapoora isinitti hin kannu, galatoomaadha, xiqqoo naa obsaan jeen. Anaatu yaala TikTokii kana, anaatu mokkora, naa obsaan jeen. Daqiiqaa 10 osoo hin ga'initti TikTokii irratti hojjedhee deeffadhe. Deeffadhee qilleensarraa hidhee taa'u jira qilleensarratti. Kana qabadha. Yoo TikTokii gubuu yoo taate laal gaamma. Dubbiin as ilaalama. Dhugaa walitti himna gaa. Harki keessan qalama baratee keenya maxara kan baranne dhagiya. Wal balleessuu yoo taate walitti gatteenya. Namuu hordoftoota qaba. Namuu nama isa support godhu qaba. Namuu warra isa bira dhaabbatu jira. TikTokii mata mataa ta'e walirra gubnee waliin tatteenya amma booda. Waa'ee TikTokii kuni ajandaa Mubaarik. Anaa fi Mubaarik akka wal dhuunfaatti nuu dhiisaati. Akka hawaasa Jimmaatti amma kan duraa jalqabni waa'ee suuraa jaarraa, waa'ee suuraa keessaa hambifte jettan kottaa na gaafadha. Ta TikTokii anarra dhiisa. TikTokii walirra gubuu yoo taate hundi TikTokii mata mataa walirra gubneeti follow takka takkaan deemnee eegalanna. Jala mura namuu hidhatee taa'u jira. Namuu gurubbii isaa jabeeffatee taa'u jira, kana beeka. Duulli TikTokii salphaadha. An TikTokiif hanga xurii keessa jala yaadda ullee rakkadhullee akka isin agartan. Hin battisnellee. Kaanis follow na godhaa jee wanta kan dubbanne. Wanni follown jiiniif waan hin qabu, waan hin beekuun qaba. TikTokii gubuu irratti salphaadha. Waa'ee TikTokii gubuu jala muraa irraanfadha. TikTok walirra gubuu dhiisa, akka salphatti kanaanaaf dhiisa, kun dalagaa kiyya. Waa'ee TikTokii gubuu. TikTokii gubuu, TikTokii gurgudda gurguddaa walirra gubneeti nuti uummanni warri na barbaade wal fillee xiqqaa fi guddaa TikTokii harka duwwaa wal dhaabne takka takka jennee follow eegalanna, jala muraa kana. Wanti niin kaleessu see arraasu see haga ammaan dubbatiniif itti yaadutti hin jira lafa. Akkanuma chiddaan wal goonee afaan qabanna moo? An nama ijatti nama dubbate, nama dhugaa dubbate, waan namni hundi beeku hojjechuu jaalatu. Waan hawaasni hundi beeku waan hojjechuu barbaadu. TikTokii gubu maqa maqaa maqa maqaa maqa maqaa isin yaameetiin gubaan. Ana Nasrittiin garuu ani muqaffalaa sammuun kiyya. Ani doomaadhaa miti. Yaaduun qaba. Bal'isee ilaaluun qaba dura. Maaliin godhuu qaba? Ana qofaatu beektuudhaan jiru. Ana qofaan nama harka qabee ifi uummata dura deddeeman jiru. Ani kana ka TikTokii report achi qaba. Namni hundi akka hordoftoota qabutti gurubbii qaba. Isin garee gurubbiillee gurubbii smart. Garuu ani sammuun tiyya duudaa waan hin ta'iniif ani osoon guestiidhaan nama hin yaamne, osoon viidiyoo nama hin yaamne, Messengeraan osoo nama hin yaamne, bilbilaan gurubbii 500 walitti hidhuu hin danda'a. Ka baroodu hunda deebi'ee akka booyu godhuu hin danda'a. Ana Nasraa isin dubbachuu jira. Waa'ee TikTokii harka keessaa fudha. Amma. Ka TikTokii boodatti deebina. Amma wanti ani jechuu jiru, ijoolleen Jimmaa warri komiinarraa qabdan, goota keenya Nasraan dhiiste jettanii, goota keenya Nasraan dhiiste jettanii warri komii qabdan, yoo dubbachuu dandeessan bakka feetanitti na yaama. Yoo isin badii hin kaafatin ani Nasraa miti. Waa'ee footoo kanarratti, waa'ee suuraa kanarratti, because waan addan baafatanii girrisaa akka jirtan, jechoota garagaraa akka fayyadamtan, jechoota yakkaa hedduu akka fayyadamtan if beeytanii jechuu. Yoo onnee onneerraa madda dubbii tanaa arguu barbaaddan irraa saaqeetiin isinitti hima. Bakka feetanitti walitti koottaatiin na yaammadha. Oromoon wal gaggalaafata akka taatu, ijo ijoodhaan wal fillee akka isin agartutti ija kana nu beektanitti nuti akka wal galaafannu jala muraa. Waa'ee social mediadha kun dhimma keessanii miti. Dhimma warra gurguddaa gartee shira amma amma xaxuu kana agartanii san nu laallata. San nuti walirra hojjeta. Hojiidhaan nutiitu wal garsiisa san. Nuti hojii wal garsiisa. Kan kanarraa hafe